OBS filannoo uummataa. Kun qophii qe'ee Oromoo OBS irratti isiniif dhiyaatudha. Guyyaa har'aa kana sagantaa kana simbiraan ga'u an Olaansaa Waaqumaati. Qe'ee Oromoon har'a isin daawwachiisuudhaaf jiru immoo Walloo Kamiseetti argame aartuu Awweetuu jedhamtu isin daawwachiisuufan. Na hordofaa. Kun qe'ee Oromoo keessatti hawwata daawwattoota argamu keessaa tokkodha. Qe'ee Oromoo Walloo gola warra Jiillee fi Dhummuugaatti argama. Hawwanni kun kan uumamni miidhagsee uume bishaan ho'aa fi ulka lafa keessaa ol hurkudha. Awweetuun kan argamu akka bulchiinsa Itoophiyaa har'aatti naannoo Amaaraa godina saba Oromoo jedhamu keessatti aanaa Jillee fi Dhummuugaatti. Awweetuun magaalaa aanaa Jillee fi Dhummuugaa Sanbatee irraa kiiloomeetira 4 fagaatee argama. Akka manguddoonni naannawaa kana jiraatan jedhanitti Awweetuun maqaa hurkaa fi bishaan ho'aa lafa keessaa maddu kana qofaa miti. Bakki amma hurkii fi bishaan ho'aan lafa jalaa burqu jiru kun Gashaa jedhama. Naannawaan isaa immoo waliigalaan Awweetuu jedhama. Maqaan Awweetuu jedhamu kun kan argame maqaa hora Oromoonni naannawaa kana loon isaanii obaafatan kan fageenya dhiyoo hurkituu kanaatti argamu irraayyuu. Kan naman gumne akka ashabolleen taane likki taheeti akka bishaanitti hin qabbanaa'u akka moosa isa kanatti danfaa tahee hayilee hin qabu humna hin qabu nagayaa qaba jecha. Yeroo sanitti eela tottoshanii namni naannee gadi toshee horii dhaftuu fi Awweetu jechuun walitti aana eela tanaan dura waggaa fagoo ta'e kan walitti darbanii okolee kana Awweetudha jedhaminni. Awweetu jechaan amma kun Gashaa jedhama. Bichitti Gashaa amma danfa kanaaf aara kanaa wajjin Gashaa jennaan bichitti. Gashaadhaan jenna. Yoo gaaftichi guutuutti immoo Awweetuma jedhama. Dirree Awweetu jedhama. Tuni Gashaa jennaan bakka aaraa tana. Bakka aarri bichi aara tana Gashaadhaan jennaan walumaa galatti ishiin tokkuma garuu Awweetu hoggaa boonu eela karaa eela horiin dhugu. Horiin asii dhugaa gaalli siin dhugaa wanni hundinuu asumaa dhuga. Maaliif horiin isa dhuge dafee of gammadee gaana kaasa. Dhukkuban godhatu raamoo kiniinaatti haransan hin qabu warri naannoo keenya jechuudha. Fayyaa isaatiif. Kanaaf sinishii kanaan galchaa. Faayidaa qaba lafti nuti. Awweetuu kana namoonni biroo immoo akkatti maqaa kana argatte yoo ibsan jecha ho'ituu jedhutu Awweetuu ta'e jedhu. Namoonni baay'een garuu Awweetuun kun jecha hawwattuu jedhurraa argame jedhanii dubbatu. Maqaan ishee kun kan barbaade irraa yoo haa argamu Awweetuun qabeenya uumamaa baay'ee nama hawwatudha. Amma hiika lama kan itti kennamaa jiru. Ho'ituu kan jiruus jira. Awweetuu kan hawwitu kan jiruus jira gara sanitti. Kan nama hawwu. Achirraa jechi kun dhufees kan jaan jiran.
waan nama hawwuuf hawweetu jaamte kan jaamu jira. Kan immoo oo'itu jaamteeti gamta oo'a qabduu fi gamta bishaan burqu lafa keessa oo'a ta'eef achirraa kan dhufe jaamu jira. Irra caalatti gara hawweetutti kan fudhannani. Gara hawwannaatti fudhanna. Akka namoonni aanaa Jillee fi Dhummuugaa jiraatan jedhanitti hawweetuun erga uumamte gara waggaa 50 olii ta'eera. Akka isaan jedhanitti kirkira lafaa bara 1953 akka lakkoofsa Habashaatti naannawaa kanatti ta'een uumame. Ooyituun kun waa lama of keessaa qaba. Inni tokko hurka ho'aa lafa keessaa bahudha. Inni kun aarri guddaan lafa keessaa yeroo bahu ni argama. Aarri kun ganamaa fi galgala yeroo aduun hin jirretti sirriitti mul'ata. Waqtii keessaa immoo yeroo gannaa sirriitti argama. Hurka kana namoonni naannawaa kana akka tajaajila fayyaatti itti fayyadamu. Waanni biraan hawweetuun qabdu bishaan ho'aa lafa keessaa burqudha. Bishaan kun baay'ee ho'aa ta'uu isaarraan kan ka'e salphaatti wantoota nyaataaf ta'an hedduu daqiiqaa muraasa keessatti bisheessuu danda'a. Nama sin daawwachiisaa jiru kun akkuma jalqaba isinitti hime hawweetu lafa jedhamudha. Hawweetuun kun tarii ho'ituu jecha jedhu walitti dhufeenya qabaachuu danda'a. Ho'ituun kun akkuma jaan argaa jirtan lafuma hundarraayyuu aaratu lafa keessa ba'a. Yoo itti siqan baay'ee guddaa ta'e qaba. Iddoo tokko tokkotti sirumaayyuu itti siquun baay'ee nama sodaachisaa dhagaa jala kan inni burqu. Bakka tokko tokkotti immoo bishaan yaa'utu argama. Iddoo tokko tokkotti aaruma qofaadha kan argamu. Sagaleen lafa jala baay'een dhageessisuus ni jira. Fakkeenyaaf amma iddoo kanatti sagalee kana fakkaatu jira jechuudha iddoo kana. Xuwweenuma biddarra jirtu fakkaatti yoo bishaan dafoo waa ittiin bisheeffachuudhaaf yoo keessa kaan sagalee akkasii kana dhageessa. Bishaan yeroo dafu waanuma akkasii kana dhageessa. Tarii kan inni amma sin agarsiise kun lafa aarri isaa jiru qofadha. Naannoo kanatti immoo bishaan sin mul'ata. Amma iddoo kana bishaan baay'ee ho'aa ta'etu jira. Akka namoonni naannoo kana jedhanitti ho'ina isaa baay'ee ho'aa ta'uusaa irraa kan ka'e foonillee akkasuma dhiifama aaraan ukkaamsaa jira. Waan akka buuphaafaa, waan akka mooseefaa foonillee daqiiqaa 5 hanga daqiiqaa 10 as keessa kaa'anii bisheessanii nyaachuun akka danda'amu himu. Tarii digirii seelchiyeesii gara 90 fa'aa itti siquu danda'a. Inni bishaan kunii jedhamee tilmaamamuu danda'a jechuudha. Daqiiqaa amma kanaatti wantoota kana bisheessa yoo ta'e. Akkasumas immoo naannoo kanatti fayyaadhaaf iddoon itti fayyadaman ni jira. Namoonni akka tajaajila fayyaatti itti fayyadamu. Tarii magaalaatti kan steam kan jedhani kan aararraa itti fayyadaman isanii kan itti fayyadaman ta'uu danda'a. Namoonni fayyaa isaaniitiif qabeenya nageenya qaama isaaniitiif itti fayyadamu. Yeroo gabaabaattis akka fayyanidha kan dubbatan naannoo kanatti. Mee namoota naannoo kanatti daawwannaafis haa ta'u akkasumas tajaajila akkasii kan argachuudhaaf iddoo kanatti dhufan gaafannee isin biraan geenya. Ammas na duukaa bu'a. Amma tu aarri ija kee agartu kuni akka nama bishaan niqateetidha kan inni na dabqisiise. Wayyaa koo baafadhee gaafa naqee jala taa'u abidda caalaa nama guba bara. Nama bishaan inni niqateedha qaamni koo kuni bishaan nan tuqne dabqa as keessaa yaa'edha dabqa aarri kun na keessaa yaasetidha. Nama guba yoo ta'e akkamitti jala teesse? Nan obse kaa obsee man jala taa'e anni koo irraati dabqa sun gadi nan ola'e. Tarii ati soodareefaa yeroo baay'inaan beekta. Bishaan soodareefaa irraa maal adda godha?
Bishaan soodareerraa baay'ee addadha kun. Baay'ee kuni urka jaatee fi urki kun baay'ee gubatu bishaan isaatti buute immoo hangamsi gubattee yaadda amma kun urkee kan akkasina godhe. Uumama akkasii kanaan dura argite Jalqaba koo argee hin beeku. Argee hin beeku gaafa ijaan argu immoo baay'ee natti tolee mee waama kana hubadha jedhee tana qullaa koo wayyaa baafadhe gaafa itti seenu akka mana mana dinda dhiqatu kanoo bishaan itti naqee dafqa sirraa gazina yaa'e. garuu namatti tola jechuudha. Baay'ee namatti tola dhugaa. Namatti tola. Baay'ee nan si ayeeyyuu malee iddee utaalee na godhe warra. Kanaaf namoota televezyiinii OBS daawwatanii maal jetta dhufanii tajaajila kana akka argataniif akka daawwataniif. Akka daawwatti si jaa fayyadamuu fi isaanis dhufanii akka isaan akka keenyatti fayyadamanii jedheen ergaa dabarsaa. Egaa daawwattoota keenya ammas namni biraa awweetu kana daawwachaa jira jechuunis tajaajila bishaan kun naannoo kanatti hin kenna jedhamee yaadamu fudhachaa jiran argachaa jira. Mee eenyu akka taane isaan gaafata. Eenyu isin jedhu maqaa keessanii eessa jiraattu beelatti maa? Amadi Ibrahim jedhanii kana jiraadhu kamiseedha. Tole isinarraa awweetutti isin arge maal gochaa jirtu? Bishaan hulqa kana ittiin akka qorichatti fayyadamaa jirra. Akkami namatti tolaa waan isa? Baay'ee malee. Daawwattoota keenya baay'ee yeroo tokko hurkisa baay'ee waan dabaluufi sadarkaa nama kwaamsullee qaba miti. Qoricha Maaltu dadhabe askin? dhukkuba namarraa baasa. Dhukkuba nama keessaa baasa kun. Dhukkuba akkamii itti fayyadama namni? Kan akka namni qufaa fa'aa utaalloo fa'aa yeroo qaama nama caccabsu immoo jiramti qorra fa'aa nama keessaa baasa. Kun qoricha namnis yeroo baay'ee dhufee itti fayyadama. Isinis koottaati kanaan daawwatni fa'aa ta'uun jedha. Tooppoogiraafiin isaayyuu taa'umsi lafaa isaayyuu nama dinqisiisa. As keessaa ba'uun isaayyuu kun nama dinqisiisa. Kan daawwatamuu qabu kan ittiin fayyadamuu qabdudha kun. Egaa daawwattoota keenyaanis daawwataa keenya kana yookaan immoo namni gaaffii gaafadhe kana asitti baay'ee gaafachuudhaaf natti hin tolle. Iddoo baay'ee ho'uudha. Sa'aatiin amma ture kana keessatti daqiiqaa 3-4 hin taane keessatti akkatti dafqinarra yaa'a kun amma. Baay'isanii itti siquun hin barbaachisu waan nama gubus miti. Dafqanaan amma narra yaa'a daqiiqaa 3 yookaan 2 iddoo kana taa'e. Salphaatotuma naman gubiin qaama namaa kan ho'isuudha waan namatti toludha. Amadiinis sirriitti gaafachuu waan hin dandeenyeef as keessatti tolas baasee gaafadhe natti tola. Achi keessatti baay'ee waan dhukkaamamee fi haasofsiisuuf illee natti hin tolle. Asikkimi Amad. Anuu daqiiqaa amma kanatti as keessa taa'e qullaa kee amma kana akkamitti taa'uu dandeesses baay'ee nama dafqisiisa garuu. Obseen jala taa'e. Obseen. Obsaadhaan. Miira akkamii namatti dhaga'ama? Baay'ee namatti tola. Nama ukkaamsaas namatti tola. Qaama nama dadammaaqsa jechuudha. Miira nama gubu baay'ee qaba. Nama garuu baay'ee Nama gubu nama dafqisiisa. Akkasumatti nama isa. Ati mee akkuma waliigalaatti mee hawwatummaa naannoo kana nama naannoo kana hin jirretti ati ija keetiin dhuftee iddoo kanatti argiteetta tarii namni asirraa fagoo jiru immoo akkas qaamaan argee televezyiiniimarraa yoo arge malee argee hin beeku qaamaan biratti argamuu kee kanaan mee waan naannoo kanatti ajaa'ibsiifattu waan namni dhufee ilaaluu qaba jettu natti himee. Dhufee kana daawwatuu qaba kanas akka qorichatti fayyadamuu qaba. Keessumattuu uummanni naannoo Oromiyaa asitti dhufaniitoo daawwaa kana fayyadamuu qabuun jedha. Galatoomaa isinis. Bishaan kun akkuma bara 1953tti akka uumametti kan himamu naannoo kanatti akka uumametti kan himamu kanaaf waggaa sanirraa guyyaa sanirraa jalqabee hanga har'aatti uummanni keenya bashannanaafis dawaafis tajaajila adda addaa irraa argataati kan ture jechuudha. Fakkeenyaaf dawaa namoonni dhukkubsatan namoonni qaamni isaanii qaqqabame asitti kan tajaajila argatan kan fayyanii deeman jechuudha. Namni lukti isaa kan akkanatti kan walitti dacha'ee diriiruu dide lafa kanarratti guyyaa 3-7tti dhiqatee diriiree namoonni deeman jiran. Dhiqachuudhanis hurka kana aarfachuudhanis dawaa adda addaati kan qabu jechuudha. Inni biraa bishaan nu duuba burqu kuni daqiiqaa 5-10 keessatti kan akka foonii kan akka killee nyaatota adda addaa bisheessee boqqolloo bisheessee nu dhiyeessuu danda'a jechuudha. Shaayii asumarraa fayyadamuu dandeenya. Namoonni yeroo gara kana dhufan amma akka tasaa ta'ee dhufneeti malee namoonni yeroo gara kana dhufan wantoota kana qabataniiti kan dhufan. Namoonni as dhufanii re'oota qalanii asii bisheeffatanii nyaatanii taphataa oolanii galan jiru.
asuma bishaanuma kanatti. Kanaaf gama bashannanaatiinis kana qaba. Yoo fayyaa qabaatee dhiqannees inuma sii tola jecha. Nyaatumallee amma hoggaa isa dhiqanne dafee nyaatuma mannan si beelessa maaliif keessa kan kee tottosha gubbaa'ees. Nafsi santanatu inni dhukkubsata nama qaama si qabaa qabee akka cicciramuu jennaan nama hakimiin dadhabee wallaa hin soobudha wanti asitti gubbaa kana daasii godhaniifi asuma taa'ee asii ulattee fayyee deemuu jira. Akka goggossuudha akka miila qilleensa dhukkuba qilleensa jechuun waan akkasiiti. Maal jettanii yaaddu akkas? Surrabbuma kalqa malee waan biraa hin jiru. Waan akka namni itti makameen agarre. Kun kalqa akkuma beennutti akkumatti garree eessarraa akka dhufe hin jiru. Wantoota ho'itu hawweetu hawwataa ishii taasisan keessaa inni biroon immoo gaarreen wal qabatoo kallattii hundaan ishee marsanii jiranidha. Dhiyeenya ho'ituu kanaatti kan argaman gaarreen 4tu jiru. Uummanni Oromoo naannoo kanaa irra caalatti horsiisee bultoota. Loon isaanii asiin olitti eelli loon dhugan jiranii biyyeen naannoo kana hayoo jaama. Hayoo jaama biyyeen naannoo kana dhangaa ashaboo kan qabuu fi loon hoggaa kana nyaatan dhukkubni isaan keessaa kan ba'u ammoo fayyaan akka isaaniif dhufutti kan itti fayyadamanis ni jiru jechuudha. Kanaaf hawayituun akkuma agartan kana gaarreen hedduudhaan marfamtee jirti. Gara kanaan gaarri argamu gaara gaara kaloo jedhama. Gaarreen isaan kun immoo gaara galshaa. Galshaa jedhaniin isaan Oromoon galshaa jetti. Galshaa jechuun wanni makana. Gaara galshaa jedhaniin kan duuba keenyatti argamu sun immoo gaara ayyaabar jedhama. Gaarreewwan kanneen marfamtee argamuun ishee haalli taa'umsa isheetis turistiidhaaf nama hawwata. Fayyaa namaatiifis nama tajaajilti. Kanaafuu iddoon kun iddoo baay'ee namoonni hedduun hoggaa arma dhufan itti ajaa'ibamanii itti fayyanii deeman jechuudha. Gaarri kun gooroon ishiin toleeffattuun goorateen tun sadeen gooruma ayeetu jedhamti. Inni sun immoo inni guddichi gaara ayyaabar jedhama. Ayyaabar. Inni kun immoo gaara kaloo jedhama. Kaloma jennaan gaara gaagam ta'eefu kaloo gubbaan isaa kaloo ganda kalooti kun gaaruma kaloo jennaan. Lafa horiitiif kattanidha? Eeni. Naannoo kanarra durumayyuu akkasumoo irraa dhume? Lakkii dur kun mogoloo shabar kun isaa mukun guddaa qaba ture. Namni of argu amma zabanuma amma kana gaba kun hundarraa mukun irraa dhume immoo ciraniitu namni fixe malee duraan lafa saara lafti guutuun amma reessa fi doddootii mukni adda addaa sabansa waan adda addaa kun ammoo darbaa jirti sabansi kun muka guddaa ture baay'ee lafumti biyyanaa kun guutuu muka saara qaba ture gatti amma fixe namni itti baay'atee jira hin ciranii muranii hin gurguranii kanumatti balleeffame malee duraan muka gola ishee lafti. Lageen gurguddoo lama kallattii garaagaraan bakka garaagaraarraa fageenya hedduu deemanii dhufuun bakka hurkii fi bishaan ho'aan lafa jalaa ba'u kanatti walitti dabalamu. Lageen kun kan gannaaf bona yaa'anidha. Awwaayituu kan adda godhu keessaa iddoo lageen lama itti wal gahu gubbatti argamuu isheeti. Laga qabiitii fi laga axaayyee kan laga makkannarraa magaalaa makkannarraa yookaan magaalaa axaayyeerraa dhufu kun immoo magaalaa sanbateerraa kan dhufu
laggeen kun iddoo garaagaraatii kan dhufan fageenya adda addarra dhufanii iddoo kanarratti kan wal ga'an tokko kan adda ishii godhu isa kana jechuudha. Bishaan kun amma yoon ijaan argu booruudha tarii naannoo kanatti arfaasaadha amma reef bokkaan roobaa jira biyyoo hareetudha natti fakkaata yeroo kaanis akkasuma. Bishaan kun bishaan qulqulluudha amma lolaa ta'ee bokkeenyi roobnani boora'e malee bishaan qulqulluudha baraa fuudhee amma baraa lagni kun lameenu baraa fuudhee amma baraa tajaajila uummataa kan kennuudha hiyyaa jechuu akkasumatti. Wallo bakka hawwata daawwattootaa ta'an hedduu qaba. Keessattuu Wallo keessaa qeen har'a godina saba Oromoo jedhamee beekamu kun hawwata daawwattootaa kan ta'e hambaalee bebbeekamoo fi qabeenya uumamaa baay'ee qaba. Qabeenya uumamaa kana keessaas bishaan ho'aan lafa jalaa burqu kan jalqabattee hiramuu danda'udha. Godina kana keessa bishaan ho'aa gurguddaa saditu jira. Bishaan ho'aa kan lafa jalaa burqu Borkaanaa kan jedhamu qarqara laga guddicha Borkaanaatti kan argamu Oo'ituu Caacaatuu jedhamtu kan aanaa baateetti argamtuu fi bishaan ho'aa fi hurka lafa jalaa maddu kan Awweetuu jedhamu kanadha. Bakka hawwata daawwattootaa kan ta'e Awweetuu misoomsuuf hojiiwwan hojjetaman hedduun hin jirani. Daandiin bakka kana geessu hojjetamee jira. Kanarraa kan hafe misooma bu'uuraa barbaachisu guutuufiin barbaachisaadha. Godinni keenya qabeenya hawwata turizimii baay'ee kan qabudha. Gama aadaatiinis poteenshaalii baay'ee kan qabudha. Kana hojii wal qabatee gama hawwata turizimiitiin bishaan ho'aa iddoo sadiitti kan argamu. Isaan keessaa inni kun isa tokkodha. Aanaa Jilleetti kan argamu magaalaa aanaarraa Sanbatee kan jedhamurraa kiiloomeetira 4 irratti kan argamu. Iddoon kun iddoo baay'ee uumamaan baay'ee nama hawwatudha. Namootni iddoo garaagaraatii dhufanii kan daawwatanis jiru akkasumas fayyaadhaaf kan asitti dhufanii itti fayyadaman ni jiru. Egaa akkuma uumamaan jirutti jira baay'ee misoomsuu irratti jalqabbii malee hedduutti hin deemamne fuulduraaf iddoo kana misoomsuu giriin gochuu akkasumas ammoo hurka kanas bishaan kanas bifa ammayyaatiin tubboodhaan bifa itti mijeessinu yaalaatiidha kan jirru karoorfachaatiidha kan jirru. Iddoo boqonnaas asumatti loojii akkas ijaaruudhaaf karoora ni qabna. Karoora akkasiitti kan qabnu ammaan dura baay'ee kan misoomee uumamaan akkuma jirutti kan jirudha. Garuu namitti fayyadamaa jira jechuudha. Tajaajiloota namni as daawwachuu dhufu asitti akka argatuuf yaalii irra jirtu jechuudha. Yaalii irra kan jirru ammaatti baay'ee ittiin deemamne ammaan dura. Garuu akkuma waliigalaatti adumtuu kan hin arge daandiin ittiin dhufan salphaatti jira garuu. Daandiin ni jira. Amma kan barbaachisu iddoo boqonnaa waan itti boqotan iddoo boqotan jechuudha. Shaayii bunnaa wanta itti jedhan loojiin nama barbaachisa. Akkasumas ammoo isa amma dhiqannaa uumamaan jiru kana gara ammayyummaattis kan aadaa akkuma jiru ta'e kan uumamaa akkuma jiru ta'e gara ammayyummaattis jijjiiruu yaada qabna tubboodhaan hurkichas ta'e bishaan ho'aa kana jechuudha. Nama tokkotti naannoo kana dhufte maaltu si gammachiisa mee naannoo kanatti maalinni wanti namni daawwata jettu hurkuma kana qofa moo waan bira? Egaa haali teessuma lafaatis baay'ee namatti tola. Hurkichinis baay'ee nama ajaa'ibsiisa. Bishaanichinis daqiiqaa muraasa keessatti quuphaa akkasumas dinnicha maal ni bicheessa. Egaa yeroo hunda yeroon as dhufu yeroo hunda haarawaa kan natti ta'u iddoon kun yoomiyyuu yeroo baay'ee dhufeen jira. Yeroon deddeebi'ee dhufu yeroo hunda yeroo man dhufuun haarawuma kan natti ta'u. Amma haganaan dura lafa kana dhufuudhaaf lukaani kan dhufamu. Konkolaataan hin seenu ture jechuudha. Kanaafuu inni jalqabaa bu'uura misoomaa daandiin konkolaataa akka seenu gochuudha. Kun hojiin mootummaan irratti hojjete konkolaataadhaan uummanni baajaajiidhaan tajaajila daandiidhaa akka argatu godhee jira. Inni lammaffaan gara fuulduraa wanti yaadame naannoo kanatti jalqaba dallahaan marsanii dallaa ijaaruudha. Kana bara kana keessatti hin xumurre jenneeti kan karoorfannee qabanne bajetinis qabameefii jira.
dallaa erga jaarree booda loojii adda addaa goojjoo adda addaa jaarree bakka namni oggaa dhufe boqatu san irratti yaadutti jirra. Saniin madditti immoo abbaan qabeenyatiis dargaggootas irratti gurmeessinee galchuudhaaf karaa adda addaatiin socho'aati jirra. Dura garuu dalleenyi ijaaramee seef ta'uu qaba, eegamuu kunuunfamuu qaba. Erga sangoone booda dargaggoota hojii dhabiilee irratti gurmeessuunis waan tokko. Irra caalatti abbaan qabeenyaa immoo investi irratti godhee bakka kana haala addaatiin ijaaree turizimii addunyaatiif banaa godhuu namni barbaadu kan jiraatu taate daandiin banaadha jechuu barbaadeeti. Mee akka nama tokkotti gaafas dhufte maaltu si gammachiisa? Gaafan as dhufe tokko kan na gammachiisu fayyaa argadhee deemuu kiyyan na gammachiisa. Yeroo hunda yeroon as dhufee dhiqadhee hurka kana uladhee deemu fayyaan argadha. Qaamni kiyya ni gadi wal dhiisa jechuudha. Ni fayya. Lammaffaa immoo yeroo naannoo kana dhuftu hurki akka haaraatti kan si ajaa'ibu. Yeroo mondoggaa dhuftu waan haaraa waan har'a agarte sitti fakkaata. Yeroo tokko amma ministeeronni dhufanii turan. Ministeerri aadaa fi turizimii geggeessitoonni biiroo aadaa fi turizimii naannoo sagalananii irraa iddoo adda addaa irraa walitti qabamanii gara nama 400 bira. Yeroo san hoggaa dhufan namoonni naannoo kanaatis isaanis garaagarummaa dhaabne jidduu isaaniitti. Isaan suni har'a arganii namoonni naannoo kana har'a argan. Garuu akkuma isaanii san irra deemanii irra fiiganii hoggaa ulatan hoggaa dhiqatan kan agartu. Hoggaa irra deemanii ilaalan agarta. Kanaafuu yeroo hunda namoonni hoggaa dhufan haaluma dhufaniin haaraatti ta'a jechuudha. Lafa uumamni bareechee iddoo kana. Lafa uumamni bareechee haala taa'umsa lafaatiinis wanta lafa keessaa bahu kanaanis uumamni bareechee nuu kenne jechuudha. Qabeenya uummata Oromooti. Qabeenya waaqni nuu kenne jechuudha. Qabeenya waaqni nuu kenne kana uummanni Oromoo akka daawwatu, akka irratti hojjetu, akka nu maddii dhaabbatu ni affeera.
shankoraana taayee guggubaa taataatee dhoksee jaalannaan dhukkubaa na taate. Kamuunii maraataa galatanii dhabuu kunuutii biraadha. Oho meela meela yaachaalee karree meela meela sandaalee. Oho meela meela yaachaalee karree meela meela sandaalee. Sambatee fi burqaan yaachaalee walgamaa gamana sandaalee. Ati gama taate yaachaaleen hin ta'uu gamana sandaalee. Sambatee fi burqaan yaachaalee walgamaa gamana sandaalee. Ati gama taate yaachaaleen hin ta'uu gamana sandaalee. Oho meela meela yaachaalee karree meela meela sandaalee. Oho meela meela yaachaalee karree meela meela sandaalee. Oromia Broadcasting Service.